Maaltaate? Ciiseeman ta'uu dadhabe fiddatee Maal? Yoomi kaase? torbee jimaata darbe Mana yaalaan danne? dhaqeera X-raynis na ajajame garuu waan tokko argamuu hin dandeenye. Ciiftee ka'uu dadhabde? Ergasii akkamitti fayyadamta mana fincaanii? Baay'ee rakkisaadha. Fide haadha manaa kee. There was this woman, her sickness was unknown from the doctor, but she couldn't rise up. Amma maal keessi qabee jira? Koo kana isin jedhu amma kana haa'uyyuun ture. Okay, hospitaalaatti ilaalamte. Riferaalitti ilaalame X-raynis ultrasoundinis dhiigas wanti hundumtuu ilaalame. Dhukkubi kan eeyuuti? Seexana. Out! The sickness was hidden from doctors at hospitals. Deliverance at the same time. Yesus Kiristoos hafuura qulqulluutiin kan moosifame dibamee seexanaaf dhukkubaan kan cunqurfaman maal godhaa turedha? Bilisa. Thank you. Receiving the deliverance. Kai. Man of God declared her free. She was unable to walk, unable to stand straight before the ministry. Now keep watching her. She's trying to stand up. Now watch. Jesus. Walk your free. Now she's yet checking. And Eeyo galata fiduu kan danda'u. has happened to him. Jesus. Olchaanati. Olchaanati. You are the Lord Jesus. Masakkinaallee. Hallelujah! Masakkinaallee. I take you. Come on, ያድናል ኢየሱስ የእግዚአብሔር ልጅ። ዋው! Ilillee jabaa ulfina jabaa gooftaadhaan. Haleluuyaa. Hiyyuudhaan foorucuudhaan galata isaa fidaa. Hallelujah. Making a shout of joy. Come on. Ulfina jabaa dabalaa gooftaadhaan. Nagaara. Yesus geeta. Okay, nalaal. Yesus geeta. Amma waajjira eessa dhaqe? Any pain? Taa'uu dandeessu? Ka'uu hin danda'u. Taa'ii ka'ii gam. No, she used it to Arifadhu. make such a sitter. Nalaale. Take the power of God. Kaaralaba sandalabaralaba. Galateeffadhaa gaashaa. Hallelujah. Wow. Come on. ያድናል ኢየሱስ የእግዚአብሔር ልጅ። Hallelujah. Hallelujah. Under the influence of the Holy Spirit. Abbaan manaas bilis, haati manaas bilis. You are free. Set free. Because of Yes. Bilisa baaneerra. Maal taate obboleetti? Diskiidha lafee luqqeettuu koo kanaafi Kottu mawucaa maal keedha? Haadha kooti. Maal ta'an? Dugda kana dhukkuba. Diskidha. Eeyyee. Maal godhe amma? Taa'uu hin dandeessu, deemuu hin dandeessu, socho'uu hin dandeessu. dibeetii ji'a tokko ijoolleen na jalaa fuudhaara miilli koo kun if kun walitti hodhamaadha Dibeetii ijji tokko sin jalaa fuudhu. luqqeettuun koo kun amma taa'umsa naan laatu na nyaata hundisaa amma godaatti na nyaata dhaabachuus hin danda'u. Fidaames. there was this mommy going to receive the ministry of the Holy Spirit was suffering this slavery since the last 1 month. Amma miilla isa kamsi ajjeesse. As keessaa na waraana na nyaata. Eessaa dhufte? Himbiin ture amma buraayyuudhaan dhufe kaleessa kontiraata godhe. Kontiraataan. Ija tokkoof sagaraas jalaa fudhan. Eeyyee. In the name of Jesus Christ. Be Out! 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 Watched by the power of the Holy Spirit. watch. Watching. Watch. Sila deemuu dadhabe amma garuu duddaan fiigsa. Yesuus ati gooftaadha. He was Watch. suffering Kai boleetti. Kai. to stand alone Watch. and even to sit before the ministry. Watch us. He's trying to rise up on himself. This is his first state to walk, Kottu to garagoo. stand alone without help. Amma sirreessitee deemuun barbaadda? Eeyyee dhuga. Si'a sadii afur akka bakkeetti baasi. Tokko. Raas urgufi. Baasa qoleessa. Baas. Tokko. Sinumaa. Out! Kaasi. Na laal. Akkas godhi miilla kee. An nama jabaadha. Annama jabaadha. You are free. Annama jabaadha. Gooftichaaf galata fiduu kan danda'u.
rotate. She has never walked alone since the last 1 month. Even she was suffering to go to the toilet. Now she is walking straight. After the spirit of God delivered her. Achisi kama ganamatan. They released from there. Now this is her shout of joy. Jesus, glorified and blessed be your name, Lord Jesus. Akkasitti deemuun hin jiru. Kanaan dura akkasitti hin jiru. Sochoonaan inni iyyiti. Sochoonaan Sochoonaan bakka akkas. sagaraa fincaan sireedhuma achumatti. Laafuuti. Achumatti se laafuuti. Jiru. Yesuus ati gooftaadha. Sinti beetii gataa achumatti irratti hin gadi kutaa. Sinti kolkaadha sinti beetii irratti gadi kufee ijoollee maal harkisuu isaatti. Amma qaxxalee mo'icha feeramu. She was feeling a pain. Ani bilisa ba'eera. Because the ministry. Yesuus